Assalaamu alaikum. Ashama harka fuunee hordoftoota Ibsaa Abdii Official. Akkam jirtan? Nagee qabdanii? Alhamdulillah. Nulleen nagee. Nageenyi keessan nu yaachisa. Rabbi nagee isin haa godhu isin jecha ara sagantaa haaraa takkaan qabadhee isin dhufe. Sagantaa bifa haarawaan kootu waan naan jettaniif anis yeroo dheeraa qorannoo roggorodhe maaltu hawaasa keenya barbaachisa, maaltu hawaasa keenya irratti hin dalagamine jeeti yeroo hedduu takka qorannaa mataa kiyyaa godhe viidiyoo haaree qabadhee isin dhufee jira. Viidiyoo haraan tana qabadhee isin dhufe tun waa'ee dhiiraa laalchisti. Dhiira akkam dubartiin jaalatti? Dhiira akkam dubartiin bultiif barbaaddi? Waan jiru irratti waliin haasofnu ta'a. Viidiyoon tun akkaan isin fayyaddi. Hanqarumatti akkan hojii turtan abdii guutuun qaba. Dubartiin dhiira akkam jaalatti? Dubartiin dhiira akkam bultiif barbaaddi? Waan jiru irratti kan haasofnu ta'a. Waa shan kan dubartiin jaalattuu jedhan. Anaamti kajee dubbiseeti warra waa beekurraahi ibsaa jeettee booda laaffistee ilaale anaamti kajee. Waa shanan dubartiin jaalattu san dhiirti ni qabdammoo hin qabdanii na hojii turaan hojii ilaala. Waa shanan kun waan akkami isin fayyada ta'a ijoollee dhiiraa. Warra fuudha barbaaddan warra miciyyoon an gaafadhee na didde jettu na dhaga'i bo'aati. Warra miciyyoon na jaalachuu diddeettu aboo na dhaga'ati. Warra feelfeel isin duraa ta'e arraan tana booda isin duraan ta'u. Maaliif jennaan waa shanan kana rabbiin guutuu naman uumne hanqa takkatti illee taatu yoo qabaatte, yoo qabaachuudhaaf yaalte, yoo dogongora kee sirreeffatte insha Allahu ta'ala atis ni milkooyta. Saniifuu nu hojii turtii gaarii godha. Waa shanan nuti ilaallu keessaa tan duraa duba bismillah ni eegalla gaa'e. Shanan keessaa dubartiin maal jenna namni keenya irra hedduun tokko maal jenna keessattuu ijoolleen dhiiraa dubartiin maallaqa jaalatti, dubartiin nama beekamaa jaalatti, dubartiin gurraa jaalatti, dubartiin nama isii tuffatu, nama isii gartee bootaan kaniineef jaalatti. Maal maal jennee haasofna ammoo qorannoo irratti gaggeeffamee warri waa beeku qoratee waan isaan jaa wajji ilaallaa jechuudha. Irra hedduutti gizee ilaalus waan sirriiti. San keessaa takkaffaan maali jedhanii dubartiin namni isiin jaalattu, namni qalbii isii hatu, nama akkaan dalagaa isaa jaalatu, nama akkaan dalagaa isaa bakka kannee fi hard working jedhaniin nama akkaan dalagaa isaa dalagu. Akkana jechuun fakkeenyaaf amma gurbaan dhiiraa tokko akkamillee dalagaa dalaga tujjaara. Mucaan takka kaatee mucaa tokko haslaana kan dalagaa irrattis maarattis lallaafaa tokko asii nin jaaladha jee jala fiigu taate isiin haa filattu nama dalagaa kana. Nama dalagaa isaa akkaan jaalatu. Maal jaan dhiirti akkuma reefu isin ijee suni gurraa nama beekamaa nama maal hin shawwadin akkasii miti dubbiin. Dubartiin uumamaan wanni qalbii isii hatu nama dalagaa isaa akkaan qabatee dalagu. Maaliif dukkaana hin taane? Maaliif baajaaj hin taane? Maaliif hammaalallee hin taane? Takka isaatti hammaaltu beeki kanuma jaalatti, kanuma dalagaa isaa kana lubburra jaalatu. Maaliif jennaan uumamaan itti hataman. Dubartiin akka keenyaati miti ijoollee dhiiraa. Dubartiin if dura kaalkulee gooti. Nama kana yoon fuudhe na baasaayi. Amma ati fakkeenyaaf dalagaa takka gizee seentu dalagaan tun na kasaarsitii osoo beektuu hin dalaydu bara akkasuma akkasii miti. Dubartiinis akkasi nama kana bultiif yoo kan itti seenu taate bultiin tiyatu feelni taati mun taatu ofirraa laatti. Keessattuu tasammuu qabdu. Saniifuu dubartiin takka faaratti namni isiin butamtuuf, namni isiin hatamtuuf qalbiin isiidhaa maal jenne nama akkaan dalagaa isaati irratti fokus godhu, nama successful ta'uuf halkanii guyyaa olii gad fiigu, waan xiqqoo harkaa qabu osoo hin tuffanne jaalatee halkanii guyyaa irratti lafoo dubartiin qalbii isiidhaa ni hatamtiif boo. Gurra si calawu raftee kaatee barmaaree naan jette yoo jette tantaakeeti haa baga si didde. Hayya raftee kaatee intala fuudhuu feetaa? Raftee kaatee akka haasin jettu feetaa intaltee ati fuudhuu kaatee tattaafadhu sosso'i. Hayya sosso'i carraaqqadhu. Akkasii tan duraa tan lammaffaadha dubartiin nama akkam jaalatti, nama akkam qalbiin isii butamtii fi jaanii gizee qoratan maali nama fadhinnaadhaan waan takka gizee dalagu, fadhinnaadhaan dalagu, waan takka gizee godhuu fi takka ammoo waan takka jaartii isaatiif gizee godhuu fadhu laaffisee osoo hin ta'in nin godhaaf nin godhuuf maal osoo hin ta'in nama waan godhu fadhinnaadhaan onnee keessaa waa namaa godhu. Nama booda maareen sii godhe jee himatu osoo hin ta'in nama waan godhu san fadhinnaadhaan. Dalagaa dalagu, waan godhu keessatti fadhinnaadhaan onnee keessaa waa godhu ni jira. Namni qara yoo laltee jiraate, namni gari gari waan kana akkamisa, waan kana huccuu takka gisee bituuf, waan kana akkam siif hin bitaa, lakkii dhiisi yaabuu, maarreedha maarree akkas yookaan dubartiin hin feetu, billaa hin feetu. Nama akkasii nama waan godhuuf san khalaas buqqee godhuuf hattee beekete guusan mucayyoo nama onneen isii si bira jirti beeka. Onnee keessaa bahee nama waa godhu, nama waan dalagu keessatti fadhinnaadhaan dalagu dubartiin hedduu jaalatti jechuudha. Kan sadaffaa ilaallu, kan sadaffaadha, namni hedduun tokko hin qabu waan kana akkaan argetti, nama dinqisiifachuu danda'u. ማድነቅ ijaa namaarri nama dhalaa dinqisiifachuu danda'u. Nama hogguu isiin ol seente, yaa huural ayniitii, yaa burtukaanatii, yaa loomiitii, loomiin dhiisi, nama afaan guddina injiinaa sana nama gartee faarsu, si malee namni jiru yoo faarsu, nama waa dinqisiifachuu danda'u, nama gartee fokkottuu bareedduu baay'ee. Shari'aan teenya illeen asitti halaal nuuf gootee jirti. Kijibni bakka sadiitti halaal ta'a. San keessa jaartii ta'e kijibtee faarsu, jaartii ta'e kijibtee dinqisiifachuu. Laalaa shari'aa teenya ta'a. Halaal nu gootee jirti haaluma dhiira. Mee maaltu afaan si qabe? Faarsi jaartii ta'e dinqisiifadhu. Ugguu isiin ol seente achirra walaloo barreessiif isi madhu yaa sheekh. Maali dubartiin uumaa bareeddu bara. Uumaa Rabbiin dhiiraaf tolchee bareechee uume. Maal ati yoo dinqisiifatte hedduu ta'a. Yoo faarsite hedduu ta'a. Chaarjii sirraa dhuma maal taate? Kaardii sirraa dhuma. Faarsire hin faarsuu namni hedduun dhiirti, keessattuu dhiirti dhalaa gisee fuudhaniif eega fuudhan booda amalli isaanii jijjiiramaa dhufa. Tana ofirraa eeguu qaba namni. Maaliif jenna, dubartiin gisee fuudhu dumbushee san burtukaanni sun lakkuma bultii gartee namni amanni achi deemuun achi deemu, lakkuma ilmoo dhaltuuni qaama namaati, ilma namaati, ilmi namaa kun jijjiirama fidaa dhufa. Inninis maal ta'a? Haslaanaa dhufa, laaffachaa dhufa, faaruun duriif gisee qaama gisee irraa dhabde. Eesh, achi booda maalaa gootu ture? Na jibbee, na maal godhe ciqiciqi dhufa jechuudha. Kana hunda kan fidu dinqisiifachuu san dhaabuun qabdu. وجعلنا بينكم مودة ورحمة. Oguu sheekootiraa dhagawanii warahmaan tuni gizee ibsan, gartee dhalaan tun bultii tana keessatti jijjiirama isiin fiddu kan gizee isiin dhaltee qaamni furdatee, intalti ati dur qalloo loosheettu mudhii sonsaa jettu gizee gabbatte duboo jettaani, warahmaan tuni kana hunda rahmata walii gootanii hojii jiraachuu, wajji jireenya gartee eega jijjiiramni kun dhufee beekee dhiirti tun waa hedduu sheexaanii waa hedduutti waswaasa. Warahmaan tun silaa Rabbiin jiddu godhuu baate namni bultii hedduu hin facaasaa'u. Saniifuu wal dinqisiifachuu bultii keessatti taatu akkas bultii keessa malee maa dinqisiifattaa intala salaati boo yoon fuune wanni ati faarsituuf maali hin ta'u. Warruma bultiitu tuni keessattuu shabaabni keenya amma yeroo ammaan tanaa fuudhaaf fiigaa jira, waan shanan tana likitti qalbisiifachuu qabaan jaa. Qabxiin afuraffaadhaa tan nuti har'aan tana laallu, waa shanan sadi dubbannee ture. Takkaffaa maal jennee? Takkaffaa nama dalagaa hard working akkaan dalagu, lammaffaa nama waan godhu keessatti fadhinnaadhaan onnee keessaa buqqee godhu, sadaffaa maal jennee? Nama dinqisiifachuu danda'u jechuudha. Ka dhalaan jaalattu. Afuraffaa jira. Afuraffaan duboo maal jetti? Nama tapha beeku jetti. Duba dhalaan nama tapha beeku. Funny guy, nama taphachiisu akkaan qalbiin si hawwatti. Koostor itti yoo bira teessu. Maal yoo itti taate booda maaliif na didde hin jiin. Koostor maal itti wanni koostor si godhu maali? Hayya, eessaaf fide shari'aan teenyaa koostariin qabdu? Seeqeetti shari'aan teenyaa. Dhiirtii gadi gadi akka waan si hudhuu deemtu, dhiirtii nuus daannu kan dhalaa dhiisi. Billa itti dhiyaachuus daannu dhiira gadi. Amma akkana kanafa na didde jaa booda. Eesh, baga si didde haa. Hayya, yoo ati nama taphachiisu hin taane dhiirtii nuus dheessiti, dhugaa Rabbi. Dhalaaf boochaati, dhiirtii nuus dheessiti. Funny guy ta'uu qabda. Taphaas beekuu qabda akkaataa. Akkaataa taphni kun wal dhabaa beeka. Tapha dhalaan nama taphatu feetijii dirgiin godhe ammas. Taphan beektu jaa boo dirgiin godheef maaf. Gizeesiin ooddee booda. Akkas jechuun taphni akkaataa qaba. Feelingii isiidhaa beeku. Dhalaan amalli isiin jijjiirama, baatirraa yeroo jijjiirama qaba. Akkasuma garaa qabduu fi deebi'ee maal kana hunda obsaan amala sii beeytee, yeroo isiin feelingii sii hubattee fi akkaataa hojii taphattu adeemsa beeku. Kunu taphni nu wal dhabaa. Namni gari sa'a 24 haasa'a, namni gari gari. Numaan taphachiisa jeeti, guyyaa irraa guutuu akka ilkee banteef alhamdulillah jeekan. Akkasii miti. Lafa lafaa ooluu miti taphni. Akkaataa itti taphattu beeku. Gizii akkam taphachuu qabdaatis beekuu qabda. Dhalaan yeroo gari gari yeroo haasoo ittiin feene fa jiraachuu mala. Haasoo atummaa nu aarsituun jiraachuu mala. Yeroo suniitiin taphadhate Faaxumaa Kadiiree baay'ee si kabaltii kam, si dhiittii kam. Tapha akkaataa beeku qabda. Akkaataa hojii taphattu. Bakkatti itti hojii taphattu. Sa'aa itti hojii taphattu. Kana beekuu qabda. Nu hin feesuu jechuun hin ta'u, hin feesuu koostiroo kan taate ati jaartii ta'e zalooma jirta, hin taphadhu wajji akki ergama rabbiitu hojii taphachisa alayhi salaatu wassalaam. Dorgommii rucaa fa'aa godhu turan alayhi salaatu wassalaam Aayishaa. Saniifuu wajji taphachuu qabda Aayishaa. Jaartii teetii wajjin taane eenyu baakeetii hojii taphatte, eenyu baakeetii mee himi, mee hojii taphatte numaa taphadhu jettaate hiikaati mataa ati if laaluu qabda, matuma keetuu dheettee if laaluu qabda yoo kunummaa hin ta'u jette. Akkasi tapha nama tapha beeku. Gizeen isin jiru akkuma jenne akkaataa itti taphatan, sa'a itti taphatan, tapha akkam kun hundinuu fira ilaaluun barbaachisa. Nama tapha beeku jettanii akka keessan hunneef isin hin jaa. Nama tapha beeku afuraffaan, shanaffaan duboo shanaffaa tana warra diin beeku irraa illee ilaalle, shanaffaa tana armaatu qoratee akka mataa kiyyatti itti hidhe. Shanaffaan dhalaan nama sodaa rabbii qabu feeti. Nama diin rabbii keessatti harka qabu, nama diin irraan fagaatiin, ka salaata shanan salaatu, ka sodaa rabbii qabu, ka diin irraan fagaatiin, kafra hashiisha xuuxu maal xuuxu maal maal sanii miti. Yoo hin beekne ani akka mataa kiyyatti hangaan as gahetti waniin an qoradhee irra gahe maali, dhalaan nama diin rabbii keessa jiru sirri feeti. Ta afuran as yaasu inni tajaraatii dhiisa. Tun ammoo tani ani qoradhee irra gahe dhala nama diin rabbii keessa harka qabu wartee nama iyyaalee tokko yoo gaafate, fakkeenyaaf tokko ka rabbi sodaatu yoo gaafate, ka rabbi sodaatu sanitti achi harkifamti. Maaliif? Dhalaan akkuma isin jee bultii siitiif dura calculate gooti. Siigalee akka keenyatti bakka tanatti jarjaran qaban isa. Bultii tana if dura ilaalanii na baasamu, bultii tana keessatti akkamitti hojii jiraadhaa. Garii namaatis jiraachuu mala. Darasaan amannu maarreen amannu maarree ni soban. Sodaa rabbii darasaa fi maal hin qabdu. Iyyaalaas kan rabbi sodaatu jira. Iyyaala jechuun nama magaalaa kanaan iyyaala jaagariin namaati. Alaa kulliin dhalaan waa shanan kanarratti dhaabbattee nama tokkoof harkifamuu dandeessi. Ijoolleen dhiiraa waa shanan haasawaa kana keessaa kam qabdameeti? If gaafachuu jirta, inni hin beekaa. If gaafachuu jirta, as keessaa kamiin qaba? If gaafachuu qabdallee. Narraa eegali if gaafachuu qabna. Kam qabna, kam hin qabne, hard workingii qabna moo dalagaa waan goonu fadhinnaan godhu, dinqisiifachuu, akkasuma nama gartee seequna seeqaa namaa gartee nama akkuma guyyaa rabbii kana dukkanaa'ee taa'u yoo dukkanaa'ee taa'u kana osoo hin ta'in seeqaa nama tapha beeku ta'uu, sodaa rabbii nama qabu ta'uu, kanneen kana sharxiilee kana arraan tana wanni nuti ilaallu kana fakkaata. Ijoolleen dhiiraaf gaafadha, dubartiinis wanni as keessaa isinirraa hafe jira waan jedhus viidiyoolee akkana torbaan irra taatu yeroo yeroo tokko tokko qabadhee isiniif hin dhufa inshallah. Sagantaan arraan tanaaf qabadhe tana fakkaatti. Yoo sagantaan tiyyatuun isinii taate commentii irra na beeksisaa. Sagantaalee biraatis inshallah waan isin fayyadu gartee hogguu kofluu maal osoo hin taane waan qabatamaa takka irraa fudhannu inshallah fuula duraaf isiniifin barbaada, waan haaree hawaasa keenya biran gahin jee isiniifin barbaadu taha. Arraan tanaaf sagantaan arraan tana qabadhe tana fakkaatti. Guyyaa biraatiis sagantaa tana fakkaattuun kan walitti deemnu ta'a inshallah. Ammasitti nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.